Abeel Ermeellaadhaan Abiraam sin jaalatu isa dhugaan siin jedha jedhe. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan warri na jabeessaa jirtan eebbifamaa, warri kaanis subscribe, like, commentiin na jabeessaa isiniin jechaa. Egaa Abeel akka jechaa jirutti wanti ta'aa jiru natti toletu hin jiru, garuu immoo Abirahaamii mana hidhaa keessaa ba'uun isaa wanta gaariidha. Seera isaas bareeraa, amma booddee of kabachiisuus hin danda'a. Mucaa isaa guyyaa 3 torbaanitti akka ilaallatuuf eeyyamameetu jira. Gaadha kan jedhudha jechuudha. Garuu haa ta'u malee iyyuu Ermeellaan ofirraa buutee isaan ni jaalatti, ni kabajji. Namoonni baay'eenis immoo gaaffii gurguddaa isaanitti yookiin immoo isinitti ta'etu jira. Abirahaamii Ermeellaadhaan hin jaalataa wayii, sin jaaladhaa jedheenii beekaa wayii kan jedhu jechuudha. Egaa yeroo baay'ee Ermeellaan sin jaaladha jechuun dubbattees turtee, dhukkubsattees turtee, gaafattees akkasuma keekillee qopheessiteellee jetteenitu turte jechuudha. Abirahaamitti ishiin sixxee gaafa amansiisuu barbaadde illee waasi gaafachuuf hin jedhaa gaafa ishiin jetteen takka afaan qabadhuudhaanii takka immoo kolfee irra darbaa akka ture. Egaa hundumti keenyayyuu viidiyoo isaanii waan ilaalaa turreef kan beennudha jechuudha. Abeel immoo anatu fidee Ermeellaadhaan akka hordoftuu tokkotti dhuftee amma immoo jaalala keessa galtee jirti. Haa ta'u malee akka ishiin miidhamtu matumayyuu hin barbaadus hin fedhus. Dhugaa jiruu fi yaada jiru himuu qaba. Innis yeroo ishii faana ta'ee hin gammadaa, hin kolfaa, itti tolaa. Ishiinis yoo hojiin illee jalaallee akka carraa ta'ee tabalaasheellee yeroo isaan argatte waan hundumayyuu hin dagatti, hin irraanfatti jechuudha. Kan dubbate osoo kana haasawaatu jiru Ermeellaan ni dhufte jechuudha. Naa obboleessa kiyyaa maaf badde, maaf naaf hin bilbiltu gaafa ishiin jettuun hojii irran ture, hojii wayii galee ofiyyuu gateetu jira gaafa inni jedhuuni rakkoo tokkollee hin qabu. Yoo wanti tokko uumamee silumanii obboleessa kiyya jedhee siluma sitti siquuf jechuudha nuti haasa'u. Har'a garuu qubna gara yookiin immoo wanta bareedaa ta'e tokkoofanii si waamee jennaanii mee Abirahaamii si jaalataayii, ati yeroo baay'ee sin jaaladhaa, sin kabaja jechuudha. Waan baay'ee taateettaa fi aarsaa baay'ee kaffalteettaa fi isaan gammachiisuudhaan duuba deebitee hin beektu. Ani garuu si gaddisiisuu fi miti baruu barbaadeenii. Namoonni baay'eenis hawwaa yookiin immoo barbaadaa jiru wanta ta'eef gaafa inni jedhuuni ishiinis immoo dhugaa dubbachuu fi kuni anaafiyyuu gaaffii guddaadha. Keessa kootti yaadaan ture, nan dubbadhaa hin dubbadhu osoon jechaa jiru. Ati garuu isuma keessa kootii akkamitti akkati yaadde naaf hin galle. Namni tokko immoo wanta keessa namaa jiru gaafa namaaf hubatee, gaafa namaaf yaade idaa kan jedhamu dubbachuufis illee aboo qabaata kan jettu jechuudha. Ani naaf hin galu, gateettii kiyya dhiibee Abirahaamii na jaalata jechuu matumayyuu hin danda'us. Waan natti agarsiises waan akkasii tokkollee hin qabu kan ishiin jettu jechuudha. Egaa garuu immoo yeroo duraa akka ruutaan keessa isaa jirtu natti mul'isaa ture. Yeroon booda immoo wantoota tokko tokkos natti haasa'uu jalqabee, naan jechuus jalqabee wanta gara fuulduraa sirriitti garuu keessa seenee uma baay'ee natti hin haasa'u. Isa kanaaf ani calluma jedhee waanuma isatti tottoluu fi waanuma inni barbaadu taasisaadha kan ani jiru. Isaan gaddisiisuu hin barbaadu. Gaaf tokko keessaa gaaf tokko kan jedhu abdiidhumaan hin jiraadha kan ishiin jette jechuudha. Ta'uu hin qabaatu. Elaa jireenyi Abirahaamii wanti hundumti isaayyuu miidiyaa irra wanta ta'eef
akkuma ati miidiyaa irratti baatee yeroo 60 sin jaaladhaa sin kabaja jetteeni aarsaa kaffalaafii turte sababa isaatiin abaaramteettaa jechoota baay'ee baatteettaa wanta baay'ee sin jedhaniiru wanta ta'eefi ani akkati miidhamtu matumayyuu hin barbaadu akkati daraaramtu akkati mataa gadi buustu jabaattee akka ati mul'attu hin barbaada umriin shamarranii gadi deemaa yeroon sokkaa jira wanta ta'eefi innis miidiyaa irratti beeksisuu qaba wanti na arge wanti baay'een wanta jiru fi isa kanaaf gaafachuun dirqama jennaani yeroo gaafannu akkamittiin gaafannaa waan an dhibbisu isatti fakkaatu haalanni keessa jiru kana keessatti kanii egaa ishin jettee jechuudha baay'ee akka of eeggattuuf jechuudha gaa'ee kanammoo isuma jaalatee fi isuma jaalala keessa jirutu beeka jechuudha gaa jaalalli karaa dhufu hin beekamu eenyurras akka nama qabus hin beekamu jechuudha namoonni baay'een yoo tokko nama isaaniif hin taane jaalatanii yookiin nama boruu isaaniif ta'u jaalataniitu boodarra wayinii otoo hin jaalachuu baadheedhaan yeroo isaan gaabban yeroo baay'ee hin argina jechuudha gaa'ii isa kanadha dhuguma idda wantoonni garaagaraa uumamanii booddee ati akka miidhamtu waan hin barbaannee fi jalqabuma irratti dhannee gaafannee furmaatatti laachuudha kan qabnu kan hin jette jechuudha. Yoo inni sin jaaladhaa baay'ee naan jedhee jireenya koo boruufan si barbaada ijoollee kootii naa taataa yoo naan jedheera ta'e gammachuu guddaatu natti dhaga'ama yoo inni immoo lakkii ani sin jaaladhu sin barbaadu yoo naan jedhe immoo maal akkan ta'uu fi akkam akkan ta'u ani hin beeku kan hin jette jechuudha. Isa keessattis immoo si wajjin nan jira waliin taanee waan hundumayyuu dabarsuu hin dandeenya kan jedheen Abeel jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi Ermeellaa sirriitti gaafachuu qabda jechuudha. Yoo dhukkubsatte yoo wanta baay'ee taate yoo kan baay'ate jechuudha. Ani guyyaa lama caalaa dhukkubsadhees ijaadhu dhugaan siin jedhee jechuudha. Maal goota sitti fakkaata inni sin jaalladhu siin jedhee akkasuma iddoo siin qabu siin jedhee yookiin immoo akka bishaan gabatee keessaa asiif achi waan lalama jedha taanaan jechuudha. Galtee jechuudha suura manicha keessa jechuudha irra jettee bakka lamatti cabsite jechuudha bakka lamatti cabsiteetu qoshasha keessatti gadi darbatte jechuudha inni siif hin ibsu taanaan jechuudha isa kana dhagaa'ee inni asii acheedhee mana lama jiraachuu barbaadeera ta'eera taanaanii jireenya kee keessaa baasii dhusa dhugaa siin jedha jechuudha dhaabbachuu qaba jedheen hin beeku ani koo gisee 60 jedheera Abiraam guyyaa gaafa tokkitti jechuudha gaafa isheen na jaalattaa jettee gaafachuu jireenya koo keessa baay'ee jettee isheen gaafachuu kolfisiisee jechuudha isa dhiisa bofataa jedhee jiraadhu jedheeni jechuudha hin dhiphatiin jedheeni bira darba jechuudha kan nama dhibu jechuudha maal fataadhi malee zanaadhi malee yaaddain insi geegeen jedhaaniin jechuudha akka waan jireenyi wanni ta'ee jechuudha bira darbaa achi booddee misaa isaanii maal jedhanii wala biraa deemuu jechuudha. Isheen immoo baay'ee gammaddeetti gaaffii kana gaafa Abeellee dhiyeessuuf jechuudha. Maannoo Abeellee dhugaa dubbachuuf baga kana dhiyeessitee fi wanta gaariidha jechuudha kanatti goote jechuudha. Innaa Ruuttaa faanas dhugumaan jiraatan maaliif jennaan Ruuttaan tokko fa'aa tuffatteetti. Maaliin tuffatte seetti fakkaate hojii isaatiin jechuudha. Isheen maayitteetti Abiraamii akka afaaniin dubbatu miti jette. Ani immoo san afaaniin dubbatu osoo hin taane hojii isaan barbaada jette. Akka afaaniin dubbate osoo hojjete gaariidha. Hojii isaatiif dubbisa tokko miti jettee dubbattee turte jechuudha. Ilmi namaa immoo hojiidhaan afaaniin osoo hin taane waan hundumayyuu agarsiisuu kan qabu jechuudha. Ermeellaan illee akkas jechaa jirti jechuudha. Tagbaariidhaan nan agarsiisne, hojiidhaan nan agarsiisne, sin jaaladha nan jenne kan ishiin jechaa jirtu jechuudha. Dhugaa egaa ji'oota meeqadha eddaa isaan walitti dhufanii yoo xiqqaate ji'a ja'a akkas hin ta'a jechuudha. Ji'a ja'an kana keessatti guyyaa gaafa tokko Abiraamii kennaa bitee kennuuf hin argine Abiraamii waan tokko godhuuf hin argine jechuudha. Ermeellaan garuu yeroodha yerootti kennaa sin kenniteef huccuus yeroo 2-3 tokko bitteettiif affeerraallee gooteettiif jaalallee ibsiteettiif isaan immoo naaf ibsumee jaalala isaan bara jetteellee jechuudha hangalaaftutti akka nama dhukkubsateellee taateellee jechuudha. Gaaf sanallee wuddeedheen malee anuu sin jaalladhaa
na jalaan du'iin illee hin jenne jechuudha. Kana seen jechuu jaaladha gaa'ee godhubbachuudhaa fi deemnee gaafannaa jedhaniitu jiru. Namoo situ bilbilaa turre inaaraa laata itti dhaga'ama laata tun jettu rakkoon qabaatu deemnee bakkuma inni jirutti arganna Abeel jechuudha. Abeel baruudhaaf jechuudha. Sirrittiin jechuudha muddameera jechuudha. Gaafa inni garuu sin jaalatu Abiraam inni jedhuuni dhugaa imimmaan coccobsite jechuudha. Imimmaan bubuuste jechuudha. Garaa siifaadhaaf siin jedha. Dhabuurraas immoo obsitee darbuu, obsitee dhiisuu, cal jettee ilaaluudhuma barbaadde jechuudha. Calli jettee ilaaluun qabdu hirmuu maaliif jennaan hubachuu qabda, baruu qabda, beekuu qabda. Akkas taanaan akka callee dhiirri si faana deemu gaafa barbaade jechuudha. Asitti si gatee si dhiisee si biraa deema jechuudha. Ati har'a jechuudha yeroo gadda isaatii dhufee achi iddoo tokko yeroo gadde dhufee sirratti gammada taanaan dhufee sirratti kolfa taanaan iyyuu kuni si miidhaa jira jechuudha. Hin miidhamta jechuudha. Miidhamtu ta'uu hin qabdu. Shamarreen tokko miidhamuu hin qabdu eenyumtiyyuu jechuudha. Waan barbaade yoo ta'e jechuudha. Sabiraanis immoo otoo jaalala sii qabaatee osoo kabaja sii qabaatee iyyuu jechuudha. Intala sana faana iyyuu ciqicciki yookiin immoo diriiriin galu ture tooratti galcha waan hundumayyuu jechuudha. Inni hin dhaabbanne akka inni dhaabbatu godhaa dhugaan siniin jedha. Akka inni dhaabbatu qaxxeedhee bakka jireenyatti akka inni deemu taasisa. Karaa akka inni qabatu jechuudha. Bakka amma Abeel gaariirra jirta jechuudha. Gaariirra jechuudha. Hermeellaa faana ta'uu baatee dubartii biraa fideera taanaan jechuudha. Abiraam dhugaan siniin jedhe gadi galabbatanii quncisanii jechuudha. Quncisanii foon isaatii fi gogaa isaa jechuudha. Adda adda baasu. Warri eenyu warra yuutii butoota warri tiktook jechuudha. Isa kanaaf of eeggannoo Abiraam.